Harka fuuni hordoftoota keenya kan hordofaa jirtan BBC Afaan Oromoodha. Manni maree bakka bu'oota Affaanyi magaalaa Finfinnee Sadasa Sagalirraatti eegalee muudama garaagaraa ni geggeessa. Haaluma kanaatiin muudama kanarratti ministeeronni fi akkasumas ambaasaaderoonni Affaanyi ni muudamu jedhamee eegama. Akka afayyaa'in mana maree bakka bu'oota Affaanyi magaalaa Finfinnee obbo Gadameel Ba'aa jedhanitti Ministeerri Affaanyi obbo Galma Dhugaatiin kan geggeeffamu Sadasa Sagalirraatti eegalee magaalaa Finfinnee keessatti koreen hojii dhaabbii Affaanyi magaalaa Finfinnee gamaggamu hojii raawwii bara hojii shanaffaa ni geggeessa. Ministeeronni argamuu danda'anis obbo Phaawulos Mulgeetaa ministeera galiiwwan Affaanyi, obbo Gammadaa Baayuu ministeera loojistikii Affaanyi, obbo Leencoo Abarraa gorsaa ministeera Affaanyi, Adde Daraartuu Garbaatti gaafatamtuu dhimmoota kominikeeshinii Affaanyi dhimma kanarratti ni argamu jedhamee eegama. Haaluma kanaatiin obbo Rajab Naasir ministeera xeerii cuunfituu Affaanyi, obbo Mu'aaz Naasir ministeera qullubbii keessaaf alaa dhimmoota Affaanyi kan turan marii kanarrattis ni argamu jedhamee ni eegama. Ambaasaadaroonni biyyoota garaagaraa irra turanis haaluma kanaan bakka kanatti argamu akka danda'an kan dubbatan immoo gorsaa ministeera Affaanyi kan ta'aniif dubbii himaa ministeera Affaanyi kan ta'an obbo Leencoo Abarraati. Afgaaffii BBC Afaan Oromootiin godhan irratti obbo Lataa Warqoo ambaasaadarri Affaanyi magaalaa Switzerlandii Jeenevaa turan irraati gara biyyaattis ni deebi'u. Obbo Daashaan Gaasuu ambaasaadarri Affaanyi magaalaa Ingilandi United Kingdom London turan gara biyyaatti akka deebi'an akkasumas immoo ambaasaadara Affaanyi ta'uudhaan magaalaa Equatorial Guinea kan turan obbo Naawol Tolinas gara biyyaatti ni deebi'u. Haaluma kanaatiin ambaasaadara Affaanyi Asmaraa taa'aa kan turan Eertiraa kan turan obbo Phaawulos Almaayyoos gara biyyaatti deebi'anii marii kanarratti argamuu akka danda'an dubbachuu isaanii kan gabaase BBC Afaan Oromoodha. Oduun irraaf qabnu asumarratti goolabnaa furaa bulaa deebana.